Yoo yaa harka fuune nagaa Waaqayyo haala bakka jirtan hundaatti isiniif haa baay'atu. Akkam ooltan nagaa keessanii? Ani nagaadha galata Waaqayyo. Ilaala waan keessa jirru ijoo baadiyyaa gadi badii baadiyyaa keessa jira dhugaa Waaqayyo. Humna nagaa keessa miti isin akkam yaadamtan itti baay'ee immoo si yaadeen jira Waaqi. Innaa akkam ooltan nagaa ooltan miti. Kunoo har'aa eessa deemnee ufnaa yoo jettanii wookii wookii deemnee ufnaa hageessanii jirtu. Innaa biyyi kun immoo Itoophiyaa fakkaata. Meeqa ishaa daawwadhaa warri galtanii illee hin beekne yookiin immoo warri biyya keessa yaadanii ittan waa hin fakkaattu ilaalaame jiru. Mucayyoo. Innaa godinyaa wajjiniitiin gadi baanee jirra waan akka walk wayii tokko. Innaa walk xiqqoo tokko gadi baanee jira sinan jedha. Nagaa keessan miti, oolmaan keessan akkamii? Ana bira Waaqayyo haa galatu, hunduu gaariidha. Sinan jedha. Ijoollee jaallatamoo, ijoollee kabajamoo, hiriyoota koo isheen mucaa jaalalaa jalatti warreen argamtanii. Nagaa baganaaf taatan, baganaaf jiraattan siniin jedha. Illee sinii jira sinirraa badusii isin immoo iyyuu nama barbaaddani malee. Jirtu ijoolleen tokko tokko garuu kan nama barbaaddani. Innaa waan akkasiitti isiniin jedha. Baga nagaan ooltanii isiniin jedha. Argitanii jirtu. Mucaan kunoo karaarra buutee jirti. Dhugaa baadiyyaa akka maleedha malee. Awwaarri isaayyuu bayyeessuus. Innaa waan akkasiiti. Nagaan naaf tura, baay'ee tokkoon isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Oo, waa dagadhe, warreeni chaanaalii kiyya jalatti argamtan subscribe kan hin goone subscribe godhaa, share illee godhaa, yoo isinitti tole comment illee barreessa, like illee gochuun dagatiin haa. View baay'eetu jira dhugaa waaqa, garuu namni like illee hin godhu, comment illee hin barreessitan. Maaliif garuu? Cubbuu isinitti hin ta'u amma yoo wal cinaa dhaabanne maa ta'ameesti wanta wantu isinitti irratti jira hin jiru, garuu otoo wal bukkee dhaabbanne bareedaadha isiniin jedha. Innaa Oromoo jechuun jaalalaan beekama, kabajaan, waan hundumaatiin iyyuu kabaja Oromoo namaaf qabu waan addaati dhugaa, hundumaarraa iyyuu hin caala isiniin jedha. Innaa waan akkasiitti Oromoo koo isinin jaalladha. Gooftaan ayyaana isaa isinii haa baay'isu. Baay'ee immoo dadhabee jira. Ala kun ala bakka sanarra baanee ufnee dhugaa. Innaa dadhabee isiniin jira isiniin jedha. Bakka ispaartiitti baanee jirra amma, Waaqayyo haa galatu. Ispaartiitti baanee jirra. Mucaa shaakkisaa jirti isiniin jedha, gabaan isiniin jedhe. Innaa kana manni keenya immoo xinnoo fagaata. Kun bakka sana adda mana keenya kun. Innaa. Awo. Mazinaana na wahee. Innaa gajjalaa kana yoo ilaaltan immoo baay'ee namatti tola malee. Akkaataatti namatti tolu iyyuu ibsamuu hin danda'amu akkaataan isaa. Itoo argitanii, itoo uftanii argitanii akkam namatti tola. Akkaataatti inni bareedu. Kana siin jaallatamoo ijoollee. Ijoollee iteen mucaa jaallattan jalatti argamtan, ijoollee jaalalaatu hundi keessan iyyuu malee. Akkan isin jaalladhu immoo isin beektu. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. I love you too isiniin jechuudha. Gal'aanaa jirti intalli aabbee. Kana kune meeshaa ishee akka isheetti qabattee jirti la. Deemti nagatte. Dhaabanni tola. Daawwan akkasiiti isiniin nan jedhaa, dhugaa baay'een isin jaalladha. Baay'ee tokkoon isin kabajaa, hin badiinaa. Umurii dheeraa naaf jiraadhaa. Bakkuma jirtanitti isiniin jira. Hundumti keessanuu kabaja guddaa isinii kan qaba. Innaa please wal cinaa haa dhaabbannu. Subscribe illee walii haa goonu. Isiniin nan jedha. Nama na ilaalaa jira garas kana ammoo beekaa. Kanaaf booda nan cufa, manni koo kun sanadha. Beekaa amma nan cufaa isiniin nan jedha. Waan akkasiiti. Jabaadha isiniin nan jedha obboloota koo, okay. Kun amma manatti deebi'ee jira. Gibbii keessa galee jira jechuudha. Dhugaa gibbiin baay'ee guddata, baay'eessuus. Baay'ee tokko guddaadha gibbiin keenya. Innaa kana fakkaata isiniin nan jedha akka. Jireenyi biyya namaa dhugaa takka takka yeroo gadi ba'an namatti tolti xiqqoo. Bakki keenyas kana fakkaata isiniin jedha, baay'ee namatti tola. Bareeda. Waan akkasiiti. Naaf jiraadhaan badiinaa, baay'een isin jaalladha. Subscribe godhaa isiniin jedha. Uummata jaallata. Jaallatamoo uummata fikirii, uummata jaalalaa isiniin jedha. Hundi keessanuu baay'een isin jaalladha. Na gooftaan ayyaana isaa isiniif haa baay'isu, jabaadha. Badiina isiniin jedha dhugaa. Na baay'een isin kabaja, gooftaan isin wajjiniin haa ta'u. Choo isiniin jedha.